buleessa ishee wajjiniin mana tokko keessa dalagaa jiru. Mana tokko keessa hojjetaa jiru wajjiniin. Kanaafi dhageera hin kaanne dhaquu kootis hin karakkarre dhaquu kootis dhageera akka nama kamittiyyuu ji'a shaniif natti bu'aa turte dhaqee jira. Ji'a shaniif imimmaan buuftee ta'u imimmaan cobsitee ta'u. Okay, na argite. Dhageera deemi. Eeyyeen garuu mooyyuu ani isaan fakkeessanii haasaan eegan ammoo fakkeessanii kan haasaan waa biraa ta'e. Wanta dhimma fedha fooniitii deeme fakkeessanii. Okay. Mooyyuu fedha sanii deeme. Nama dhimma fedha fooniitiif deeme na fakkeessanii haasaa turan. Yaa badan ani dhufee biyya kana ga'ee eegan anaaf jidduutti nageenyi gisee ishee anaaf ishee gidduu jirutti fedha foonii guyyaa tokko afaan koo arrabni koo kun na dura du'a gaafan na dura du'a arrabni koo kun fedha foonii guyyaa tokko baasetti dubbadheen. Okay, galatoom. Ana asii tolchi naasaa. Yeroo nageenyi. Is okay, rakkinaan qabu. Amma si hubanne. Gaaffii nuti gaafannu qofa akka ilma namaaf haa ta'u boleessa keenya nuti miidhuu miti. Gaaffii nuti gaafannu qofa maaliif ajandaa kana qulqulleessuu barbaanna waan ta'eef. Atis miidhamaa jirta, ishees miidhamaa jirti waan ta'eef gidduutti qulqulleessuu barbaanna. Gaaffii nuti gaafannu. Okay. Gaafa achi deeme jette, hin kaanne deeme jette. Gaafa deemte maaltu ta'e? Akkamittiin natte? Yeroo achi geesse maaltu ta'e? Gaafa na gugaan isheeni madaamiin koo jirtu jetteerti. Garuu obboleessi ishee akka mana jiru nama. Obboleessi ishee immoo akka ishee bukkee jiru beeka. Wallaalaan qaban. Nama beeku waa'ee nama biyya kanaa sirriitti beekudha gadi fageessee. Nama sirriitti beekudha. Obboleessi ishee akka ishee bukkee jiru nan beeka. Obboleessi hojii akka madaamii tokko jala galan nan beeka. Ani akka isheen haasoftutti bari kilaasii isheetti akka nagalfattee taasifti beektaa akka waan kilaasii ishee keessa na tursiifattee taasifti. Amma si bilbilte gaafa achi geesse maaltu jira gaafa achi geesse waan yeroo sana qofa nuyi taaksii qabatteetta achi geessetta gaafa achi geesse maaltu si simate? Anna simate moo? Achi gaafa geesse. Eessatti na simatti? Okay, achi geesse gaa jennu. Adeemsa al tokko no Daani. Asuman gaafachaa jira abbaa Hundee si gaafataara hundee dide. Hundee yaa. Mucaan mana kireeffattee teessi moo mana arabaa teessi? An teessu madaamii ishee jala mana arabaa jirti. Yaa gooba baay'ee gaarii. Obboleessi ishee wajjin mana arabaa ta'a. Eeyyeen mana tokko hojjetan isaan lachanii obboleessa ishee wajjin mana tokko hojjetan. Okay, diraayiverii dha moo inni maal hojjetachi akkam hojiin isaa maal inni? Inni wanti inni hojjetu gibbii qulqulleessaa kana darbuu wanta hin barbaanneef dhiifama warreen mi'uutii isin irratti kaafadhee waan qulqulleeffataa deemnu waan qabnuuf maarki dhiifama. Mana arabaa kan odeeffannoo qabutti yoo dhaqee bira ta'a yoo ta'e natti hin fakkaatu. Akkam achi hojjetaannis. Kinoori eeyyeen sitti maan jira? ID isaan irraa dalagan ID dalaga arabaa qaba. ID isaan irraa dalagan yookiin iqaamaa isaan hojjetaniif qaba. Ganama ka'ee gibbii qulqulleessee ashaagilti gibbii jiru bishaan obaasee ol deebi'ee rafuu. Gaaffii ajaa'ibaa akkuma deemaa jirutti deemtee ilaalamma kan waa'ee isheen iqaamaa hojjetteef asuma irratti xumurreen nuu deebi'eera. Yeroo biyya sana dhaqee homaayyuu of hirkaa hin qabu. Baajaajii ishee qabutti birriitti dabalamee viizaan hojjetamee fi biyya sana ga'ee hamma sanatti zeeroo ta'ee jira mucaan kun homaayyuu hin qabu achitti. Walumaa galatti wanti isin hubattanii darbuu qabdanii deebi'een isinii deebisee darbaa isa booda gaaffii kootti fufa. Meeqaan hojjetama jettan 8,000 jedhanii xaafaasii hojjettee adda baafannee jirraa jechuudha. Inni itti aanu gaaffiin itti aanu waa'ee gaaffii mana arabaa sana dhaquudha achitti wanti haasaan wal dhadha'e wayii hin jira. Atis amanteetti akka isheen 8,000 iqaamaasii hojjetteetti miti ree Dejane. Oromiyaa qoy Oromiyaa fi kookaan carraasni ilaalla. David Dajanee osoo hin taane waan gidduutti kanaaf jira. Mana sana deemuutiin dura waan gidduutti jira. Waan dogoggora dubbatame jira kan isin sirreessuu fi dhiiba. Okay, kooka qoy David fixatteetta hundeetti gaafataa turte. Eebii kana osoo David. Okay, yaa. Eessayyuu nan nu barinu manugaa gaaffii qabnu un gaafattu hundi keessa warri jalaayyuu ol galtanii gaafatu. Waan gidduutti hafe jiraadhaa fi kanaaf. Meetti fuuf Coca-Cola maaltu hafe? Galatoon hundee ati ji'a meeqaafidha kanatti ijaazaa buutee turte. Hojiitti gadeebi'uu keetiin dura ji'a meeqadha kanatti ijaazaa teesse. Anan ijaazaa taa'e ji'a tokkodhaaf. Okay, isheen ji'a fudhatte waan sirreessitu qabda? Anan ijaazaa taa'u ji'a 4 ta'a. Yaa akkas jette isheen.
Okay. Anan jaza ta'u. Yaa kanatti Jaza jaazaaf teessa. Okay, ji'a tokkodha. Jaza amma waraqaan kun asirra turti taa'eera. Isa booddee hojiitti seeneera. Hojiitti seenee akka achi jedhamee as jedhamu odoo hin taane guyyaa tokkoof hojii geeddaree hin beekani. Akka ijoollee kaanii ijoollee maal jettu kana hojii koo jijjiiree hin beeku dhugaa dubbachuu fi lafuman seeneen jalqabee achumaan hojjettee isa gidduutti oduma hojjennu kafiila qabna beektaa. Qaxitaa kaampaaniin gallee kafiila qabna. Isa jalatti hojjennanu. Isa nurratti argatee muraasa nu kaffalee muraasa nurraa hojjetu jala galle jechuudha. No, isa hin beekne waa'ee wanti hin beekne asirratti rakkoon qabanne. Fakkeenya siin jechuudha. Loliisi keessanii no ilaana dhaggeeffatu. Inni rakkoon qabu waa'ee ijaazaa waa'ee maalii waa'ee hunda isaa hin beekne waa'ee kafiilaa waa'ee maalii hin beekne sirriitti. Isa osoo hin ta'in gaaffii kan koo wanti iddoo itti wal loltan amma fakkeenyaaf biyyaa amma wal fiddanutti nagaa qabdu wanti hundumtuu nagaa jira karoora waggaa lama hojjenne jettanii biyyaa baatanii deegalee. Kanaan ammoo akkasumiti karoorri keessan. Kanaaf waan jiru waa'ee lafa natti eega biyyaa baatanii booda dubbiin kataateen kun uumamuutiin dura bakki loliisa keessanii wanti walitti isin buuse suni maalidha? Galatoon. wantoonni itti yoo dandeessan deebii kee fuuldura macha I think dammeen gaaffii gaafachuu barbaadde fakkaata dammeen as jala jirti yeroo baay'ee koomentii barreessaaf yoo dandeesse galchi galuu fedha qabdaa damme. Ayyee Marcos ila namni kamiyyuu osoo mee ila dhugaa rabbi akka yaada kiyyaatti mucaan kun illee akka nuti hin mufanne hundeeni ta'anii mucaan karra'uu yookaan rakkisuu bakka haqa jirtu barbaanna waan ta'eef gaaffii godhanii daqiiqaa lama sinii kennamee daqiiqaa lama sana keessatti osoo gaafattan achi booda muuxii qabatanii deebisee annan tola. Garuu immoo ta'anii dhuma karra'uu abbaan barbaade jijjiiramee karra'uu ammas waa isinii deebisa ammas karra'uu no an sunnatti hin tola. Lakkeen gaaffiin gaafadhu boodarran gaafadhan gaaffiif siin hin jenne. No, dammeen an galcha rakkoon qabu. Garuu gara kinan qabu gaaffii kooka karraa yoo oole annatti hin tola. rakkinan qabu mucaane nu danda'a xiqqoo olaa dhaggeeffadhu namni gaaffii waan gaafatuu fi waan nu galuu dideef qulqulleeffachuuf gaafata hundumtuu gaaffii isaa galuu didee gaafata waan ta'eef tartiibaan gaafachuu rakkisaadha. Inni immoo obboleessi keenya hundee adaraa nutti hin mufatin nuti abbaa seeraa miti nu qaama maalii miti akka obboleessi gaafaa jira. So gaaffii si gaafatu yoo namni si daddarbe mufatiniti waan obeettu qofaa deebisishi. Akkasii ani waanuma dhugaa jiruun dubbadha malee soban deebisu. Akkasii amma namni biraa yeroo itti daddarbee gaafatu gaaffiin sila David gaafate tokko hin deebine. Ammas osoo David gaafatee gaaffiin sun osoo hin deebiinitu namni biraa immoo taree irraa an sanas hin barbaada. Dhugaa rabbi. Oromiyaa gaafadhuuti waan barbaadde gaafadhu ittiin haasa'iiti achi booda si buuseen dammee galcha. Haasa'i Oromiyaa. Ayyee rakkoo qabu dhugumayyuu akkasin jettanii gaaffii kana namni tokko tartiibaan yaa gaafatu deebaan sirrii ture edda deebaan gaafate gaaffisaa xumuree bakka gaaffisii ta'e gaafadha. Ani garuu wantan isinii sirreessuu barbaade gaaffiirrayyuu wanta takkan isinii sirreessa. Tokkoffaa irratti wantan isinii sirreessu mucayyoon dhimma baajaajii sanaa irratti kan isin jette baajaajii obboleessa kiyyatu hojjetanaan jedhee dhufee jette isa kana qabadhaadha. Amma dhufee as geettiyyuu obboleessa kiyyarka jiranaan jechaa ture malee akka baajaajiin gurgurame isheen hin dubbanne jechuudha. So mallaqa guutuu kan shaffanee fidee anadha jetteetti isa kana qulqulleessaanii. Lammaffaa irratti immoo kan kiyyarraatti liqeeffadheetanii jette mallaqii birii 8,000 midhaan jechaa turtaniif jechuudha. So isa kana haxaarraanii gaaffii immoo namni tokko orderii qabadhaatu gaafadha. Sa'aatii amma kana fudhatu ture hundumtuu mataan gaggaafatinaati seeraan gaafadha. Ani kanuma isin jedha dammii galchinan bu'aafiiti. Asirratti dubbii ijoo jirtu adda baasaa gaafadha. Biroo koo atis illee gisoobini okkee. Qulqulluun dubbadhu rakkoon qabu Oromoo Ani gaaffii dubartiin dubbatu dhaggeeffachaa hin jiru beektu.
waan asirratti dubartiin dubbachuu dhaggeeffachaas hin jiru waan isaan dubbatan hin deebisuus. No, andanya tokko faratti biro dubartiin kabaja qabdi. Dubartummaan kabaja si galee. No, Oromiyaa fi hunde. Oromoo kabajamta. Rakkinaan qabu. Mammaatu si beektaa. Obboleessa kolaa waan akkasii sirreessaa nu dhaggeeffadhu. Okay? Lakki koi ishee hin deebisa. Dhaggeeffadhu. Ishee hin deebisa laali. Ansi qaree anas nama roodee. Rakkinaan qabu. Qoy amma sakatti deebina. Qoy gurbaan fide miti yaa waan itti meedhu fide isinitti hima Maarqos qoy. Ilaana dhaggeeffadhu hunde shamarran hunda keessaa jechaadha. Intalattiin jalqaba kan isheen ajandaa godhadhu itti himatte Oromiyaa kana. Garuu immoo isheen dhugaa miti wanti kuni miidiyaa ittiin afarsuudhaaf duwwaa fidda waan ta'eef gonkumaa sirraa hin fudhu itti intala kana ofirraa ari'e ishee siyaale. Bilbila waliillee qabu intala kana wajjin jechaadha. Innaa deebistee immoo namni shamarra keessa namni koomentii tokkollee kan sittiin barreessin hoo jiraate intala kanadha ishee. Ifama wajjin sitti himee yoo haasa'uun barbaanne si mirga keessii kabajna. Gaafan sila si fidu waadaa sii seenee kan dhufe maalidha? Tokkoffaa waan hamilee kee miidhu tokkitti nutis gaggeessuun barbaannu yooma jiraate illee koomentii illee akkati nurraa jira miti akkati qubna galattiin fudhanne sitti himee tan dhufte siyalee hundi. Kanaafuu osoo gaaffii ishee yaa deebisee immoo Oromiyaa atis immoo gaafa gaaffii gaafattu qaxxataa gaafadhu malee akkas goote jettee waan ragaatti hin qabne tokko akkas goote inni kun akkasitti ergitanii taatee qoy thank you Oromiyaa fi waa tokko ibsuu barbaade Oromiyaa wannumaan nu kan hunda gadi qorqorree akka booddeetti deebinee gaafa nu ni beekta nuti amma kan barbaannu ila namanna dhaga'uu dide malee ani steeppiin deemaa ture tokko dhugaatti mucayyoon kun bira dhaabbattetti moo dhaabbanne maaltu ture ka jedhu jalqaba garaf goone irra keessaan information erga fudhannee booddee waan amma Oromiyaan gaafatte kanatti deebina. Sigalee nuti amma asitti qarshii 5 yoo jedhu qarshii 20 yoo jedhu iddaaziin maatar rakkina qabu. Erga waa steeppiin sun ta'uusaa erga hubannee booddee lakkii mucayyoon akkas jette keessa deebinee immoo bulleessinaa jechuudha ammaa fi qotaa jirra. Erga dubbii bira geenye dhugaa kan isaas kan keessa ilaalleetu booddee itti deebuu fi malee sana gaafachuu wallaallee miti Oromiyaa. Galatooma amma akkas gaaffii tokko kaasee ture hundee yoo yaadatte kokaan ati amma mana ijaasaa erga dhufte dhaggeeffadhu mana ijaasaa erga buute yookaan erga ishee waraqaa sirraa hojjettee hagati waraqaa sana eeggattutti mana ijaasaa ji'a meeqan ture jette? Ji'a tokkoon jedhee ji'a tokko. Okay galatooma ji'a tokko sedhi booda adda baafanna kana rakkina qabus. Adda baafachuu deemna maali mucayyoollee dhufuun ooftu ajandaan kun aga qulqullaa'ee isin gidduutti dhugaan abbaa tokko ba'utti hin deemna waan ta'eef rakkina qabu. Okay. Yeroo achitti amma waraqaa isheen sirraa qarshii kaffaltee hojjette sana yeroo sanatti mana ijaasaa turte ishee wajjin wal quunnamtu turtanii walii bilbiltu walitti naasoftu. Bilbilaan ala wanti biraa wanti yaasuun hin jiru. Bilbilaanii ala wanni qaama wal bira geenyee tuttuqqii maal kan jedhu hin jiru nu bukkee. Bilbilaan ala hin haasofna bilbilaanii. Okay. An kanarraa nafe homtuu hin jiru. Jaalalli keessan haga kana ittuma fufee jira jechuudha haga amma haati mana ijaasaa jirtutti. Eeyyen waati kaateen ji'a bakka erga inni kun adda ba'e jechuudha. Egaa yeroon kun adda jedhee ji'a bakka. Gaafa isheen eerpoortiitti wal agartanii biyyaa dhuftanii eerpoortiidha si geggeessitee mana hojii daldalaan keessi galchee isheen sirraa adda baatee gara mana ofiitti gara madaamiitti deebite. Atis achuma teessee silkii maa wal quunnamaa ishee wajjin silkii waliin haasa'an atis hojii kee itti fufte akkas. No. Eerpoortiin numne. Egan bu'ee barii mana daldalaatti na bukkee dhufte malee. Thank you. Buufata xiyyaara itti wanti isheen rakkina qabu. Isa sana adda gogorinii rakkina qabu. Okay. Amma gaafa jalqaba dhufte wal agartee adda baatanii waraqaa kee hundallee si hojjettee atis hojii ta'uu mana jaazaa turte mana jaazaa sana gaafa turte wal quunnamaa turtanii walii bilbiltuu nagaa waliin qabu. Nageenyuma qabna bakka. An ture amma yoo xiqqaate naannoo ji'a ja'aati eega bakka hariiroon keenya adda citee hin jedha. Ji'a ja'a. Okay. Ji'a ja'a adda turtan garuuma walii bilbiltuu. Marcos al tokko. Suura kana mana madaamitti kaatan moo ijaazaatti kaatan? Na guddisni al tokko. Gibbii isaaniiti ayyaanaaf bakka isheen hojjettu dhagneet achitti kaane hiriyaa koo wajjiniin. Inni kun galaanaadha moo inni kun
Sanya jadi. Laakki galaanadha kun obboleessa koodha. Okay. Ayye. Wow. Okay, galatomi. Ela unde adaraa kee gaafa dubbattu miidiyaa kan irratti nama baay'eetu nama ilaala. Dubbii keessanillee isheen baay'inaan haasoftee jirti. Wanti kun immoo qulqullaa'uuf deema waan ta'eef adaraa yoo dandeesse atis ilma Oromooti jireenyi dachee kanarraa gabaabdudha. Jecha tokkollee waan sobaa tokko yoo itti dabalte agartee siifillee gaarii miti. So ati amma erga achi jettee mucaa kana qarshii kana kan waraqaarra sirraa hojjettee biyyaallee si fiddee haadha manaa keetillee walijin jiraachuudhaaf deemtu. Karoorri keessanis kanuma atis kanaaf achi deemte hojjechuudhaaf mitire. So erga achi deemtanii erga haga isheen ati mana jaadaa jirtu kan hundumaa wal quunnamtuu quba wal qabduu kuna footoo yuu deemtee kaateetta wal quba qabdu jechuudha. So dhumarratti maaltu gargar isin baasere maaltu akka ati jalaa callistee maal jettu maal isheen kan isheen kottu at least wal agarraa kan isheen jettee si waamtee wal bilbiltanii atis kan naxxeefu kanuma qarshii kana hunda itti baasteetti mana arabaa jechuun gaafa achi jirtu sana ishee bira akkamitti deemuu dandeesse maalirratti ol dhabuu dandeessan? Mana arabaa kan Hunde bakka amma Maarqos gaafataa jiru kuni an sirriitti keessa maatii kee yoo xiqqaate nama ja'a qoradheetiin jira. Suuraa asirratti argaa jirtu kuni inni jalqabaa fi inni gidduu fi inni xiqqaa sana osoo naa ibsite kaleessa kana maxxansanii irraa dubbataa turre. Mee naa ibsi suuraa kanarra. inni suuricha sirraa mul'atu kuni sadan isaanii obboleewwan isheeti. Okay, hayyee. Galatoomii bakka. Itti fufi gaaffii Maarqos. Hayyee. Suni mucaa intalooti sababa mucaa kanaa hundeeni intaloo hiikee isa jedhuu fi obboleeyyan kee irraa waan hin qoradheefidha. Rakkina qabu qaama waan biraa gidduutti fida booda fiddu. Amma wanni qulqulleeffataa jirru ilaali. Deevina keessatti deevina dhaggeeffadhaa hundi keessa sirriitti na dhaccaqasaa. So amma isteeppiin deemnee eessa geenye bakka mana jaazaa inni achi ture sana isheen hojii masheerra jirti. Inni illee hojiirra adda citee waraqaa kuufaa eeggataan ture waan akkasii jedhee waa baay'ee dubbatee ture. Amma ana wanti naa galuu dide achiin booddee maaltu ture gaggabaabsii nu himi. Erga ati mana jaazaa turte maal godhaa turtan maal akka gatteebitu walii bilbilaa turtan rileeshnshiippiin keessan yookaan immoo quunnamtiin isin gidduu jiru walitti dhufeenya abbaa manummaa fi dhamummaa sun ittuma fufee jira wanti jejjeeqame hin jiru. Gidduu sanitti jeeqamni amma ta'e jeeqamni jira ture. Eeguma kan ta'e jeeqamni jira haaluma bakka oduma waliinaa soofnu keessa sekendii tokkoo fi bilbilli kee maaf akkas ta'adha isa gidduutti. Sekendii tokkoof maaliif bakka yeroo qabdu keessatti bakka ana waliin maaf hin haasofneef. Namni maatii qaba, obboleeyyan qaba, abbaa qaba, waliin haasaa gidduu sanitti jira ture. Isuma sanirraa nan ga'u bilookna gootee turte sa'aatii sanitti gidduun mana jaazaa jiru sanitti. Bilookina nyaachiftee turte. Eeshiin jedhee kallattii biraatiin naqeen qosokkosee kaasee ture beektaa. Bilbila qaxxitaallee akkan hin bilbilleef hin hiiti turte. Gaafa irratti yaaliin bira gaa gaafa bakka yaalamtee bilbila matee jeeqee jedhu maamna jeeqtaa itti hin dhuftii gaafa san haala nageenyatiinan daandii gaariidhaan itti haasa'ee dubbii san bura ture beektaa. Bilookiin immoo yeroo baay'ee irra deddeebi'a beektaa yeroo baay'ee irra deddeebi'a. Amma hundee amma mucaan kun abbaa manaa kooti jettee biyyattis baajaajiin si gargaartee si fiddee erga dhufteellee ammati mana jaazaa jirtutti waraqaa hunda sirraa qarshii ofiin dalagdee calluma jettee lafaa kaatee si bilookti. Qarshii kana hunda lafaa kaatee lafumaa kaatee yeroo baay'ee hojiis jalqabee bakka hojii jalqabetti inuma na bilookti guyyaa wayii faadha. Kana booddeen jedhaan nan gorsa dhugaa rabbiitiin sinii miti rabbitti nu deessa laata. Guyyaa wayii halkan itti saatuma akkanaa kana taa'ee oduma haasaa jiru kana booda bilookii na gooteen jedhaan. Anumatu jechuudha. Kana booda akka barbaadetti si aarsee na aarsitee. Rakkinaan qabu galatoon amma atammatti dabalaa jirtu rakkinaan qabu gaaffii si gaafa duwwaa deebisa. Siifin xumura laata. Kana booddee bilookii na gootee anis si aarsee atis na aarsitee kana booddee lammaffaa bilookii nan gootu bilookiin godhu ture immoo dhuguma rabbiitii fi bilookii ishee godheen beeku. Bilookiidhaan bakka abasaan gootii eeshiin jedhee nan dhiisee
Gaafa kana gadi fageessee itti haasa'a. Okay, asitti gaaffii tokko itti dabaltee naa deebista. Wanni isin wal caqacattanii fi waa'ee dhimma maallaqaati moo waa'ee dhimma jaalalaati moo waa'ee dhimma wal arguuti moo maaliif wal caqacattu? Cikichikiin bakka bilbila yeroo hundumaayyuu yeroo qabdu tokkooyyuu hin qisaasee jini ana waliin haasa'edha bakka. Okay, si barbaadde jaallatti jechuudha na waliin haasa'e jechuudha. Yeroo kamiyyuu namni fakkeenyaaf hojiirra jiraachuu dandeecha. Akka maatii kee biran jirtu kushiinaa seentee waan nyaattu hojjetachuu dandeecha. Silkiin kee yookiin chaarjarii irra jiraachuu danda'a. Chaarjarii irratti dawwalamuu danda'a. Gidduu kanatti wanta ati arguun ni himnedha. Arguu hin dandeenye gidduutti bakka as baatee wacabbartee akka tokko taati beektaa. Gidduu kanatti bilook na gooti na nyaachifti biloogii. Okay, rakkinaan qabu. Amma namni tokko namni qarshii kan asitti baateeti jaalala obboleessa qaba. Mucaana lama naa keeti. Nama borsii wajjin jiraatudha. Qarshii guddaa asitti baastee wanni isheen si dheekkamtee yookiin silkii durumaanuu walii bilbiltu kana gidduutti wanni isheen si caqacattu kana bira ni geenya. Maaliif akka caqattu? Ati tarii utuu ishee wajjin wal jaallattu nama biraanii beekta turte shamarran biraa wajjin kan wal jana jentu minaamin faanii hin qabda. Yeroo sanitti abadan hin qabu yeroo sanitti. Garuu ammatti qaban ture yeroo sanitti abadan hin qabu. Okay. Mee Marcos. Kooka osoo hin dubbatin dura yeroo sadi afur dubbattee naggasaan osoo dubbatin natti tola. Yeroo tokko illee carraa argatee hin dubbanne. Waliin haasofii dhufne baay'ee. Okay, agaafatu naggasa carraa kenne kooka. Ma waan isin jedhee fan qabaa qoy. Yeroo sadi afur dubbattee naggasa dubbadhu. Yaa rakkoon qabu galatooma maaliif beektaa dubbiin jaambaati jedhu amma laa macaa koo namoonni jaarsummaa dubbachaa turan yeroo isaan wal lolan mucaan nama footonni wajjin ka'ee jaarsummaa dubbachaa turan obboleessis haa ta'u isaan kun amma dubbii garlachuu jiru hin beeku waan ta'eef in mucaan galaanaan dhufee dhimmi kun akkas ture dheetoo otoo dubbateen wayya maaliif mucaa bichaadha dhageenya dhiisurra warra jaarsummaa dubbachaa ture maaliif akka xumuran otoo nu dubbatanii gaariidha jechuu barbaade kanuma. Ayyee galatoome. Ayyee. Jarreen nuuf fiduu yaali kooka itti fufee. Jiru galaana lakkoofsa barreeffadhu asuma jala jiru galaana asuma jala jira. Okay. Lakkoofsa barreeffadhu. Waliin haasofne dhufne. Tole. Hundee injiraa miti raa. Kan kee ta'uu mucayyooni ragaa ofirraa qabdi. Viidiyoo see waraabbattee jirti waan ta'eef bakka sanatti osoo dhugaa dubbatte annatti tola akka kiyyatti. Maaliif jennaan? Akkam seetan macca. Ilaan dhaqeeffadha. Bakka dubbiin sinidha. Bakka dubbiin itti wal qolloftee jirtu eessa beektaa? Bakka itti mana jaazaa sanatti dubbiin dhalatte. Bakka gurbaan achi ture sanatti. Maal godhaa ture? Amma waan hundumaan iyyuu nutti meera bara. Waan isheen dubbatteef waan inni dubbate baay'een isaa wal argatee jira gaayis. Dhaggeeffadha. Maaltu walitti bu'iinsa fidee hagammaa qarshiitti baastee biyyaayyuu fiddee waraqaa hojjettee fi achi gee maqaatti jedhe gurbaan akka itti gaafadhu wallaale. Inni kan jedhu isheen na bilooktii jedha. Shamarran tokko lafaa kaatee nama jaallatu qarshii ganaatti baastee bakka mana jaazaa jettu sanatti dubbiin harkaa akka ittiin harkaa baatu dhabde. Dhiifama naa godhaati. Amma ol jedhu ormaa dhaqee isheenis qarshii ganaatti baastee waraqaarraa ergarraa hojjette dubbiin achi eegalte qixxa sanatti maaltu ta'aa ture. Wannan shakkee gaafadheef wal caqaccannaa ni silkii natti haasa'e malee jettee silkii natti haasa'e jechuun shamarran tokko waan si jaallattuuf abbaa manaa kooti jettee waan si amantuuf si galee bakka sanatti dubbiin jirti qixxatti sana kamitti achirraa kaateeti mana rabaalee deemuun kan jalqabame. Mana madaamii ilaa hundee bakka yoo waan sana nuu qulqulleessuu namni akkaataatti gaaffii kana gaafattan beeku. Mucayyoo barbaree sanallee finna bakka sanatti viidiyoo ofirraa waraabbattee hin qabdi. Suuraan kunillee viidiyoo sanarraa ciccitee viidiyoo sanarraa suuraa garaagaraa baay'een qaba. Viidiyoo sanarraatu iskiriinshuutii ta'e inni garuu wanni kun kiyyaa miti. Mucayyoon garuu viidiyoo ofirraa waraabbattee qabdi. Garuu bakka kanatti osoo haqni jirtu. Ooy ati macha sisteema siin galle malee. Amma tuumate ilmi dhiiraa tokko dhaqeen qabamee sirriidha barbaadatti xeettii na rukutteetti na garateetti siin jedha akka jedhe kastiin barbaaddaati gowwaadha moo maal jechaadha namni koo you try the best waa tokko win gochuudhaaf struggle gochuu qabda nuti kanaafiti isallee akka miinetti isheellee akka miinetti suuta jennee deemaa jirra. Eenyuti markab yoo ishee bitamtee dhufte yoo ta'e haasa'uu dandeecha akka barbaadetti
Kana daggee jira Ani miidiyaa barsiin kanarra. dubbataa jira. Naaf dubbataa jirtu si argaan jira laal. Naaf dubbataa jirtu. Mana Ni dubbatu ijaarratittis osoo hin taane jetteerta. Mana ijaarratittis jettee jirta. Waa maal taanan iyyuu achis dhaqee barbareenii hidhamee jechaa jirta. Argite? Dubbitti Galatoom siin sirreessa. Abshir waliin namni naafati. Siin sirreessa. mana ijaarratitti gisee mana ijaarraa jiru maal qochi? Fakkeenyaaf yeroo mana ijaarraa jiru maaltu ta'e meenatti? Okay, galatoom ulfaadha. Ilaalu ulfaadha. Baay'ee galatoom ulfaadha. Okay, muutii godhi ka sagalee si bira jira Maarqos haa dubbatu muutii godhi. Adaraa kee sirriitti Hundee muutii godhi haa dubbatu haga inni dubbatee fixatu muutii godhi ayyuwa Maarqos. galatoom ulfaadha. Baay'ee gaaffii gaarii gaafatte. Dhugaadha gaafan akkatti dubbadhu sitti dhagaamuu danda'an garuu akka jechuu koo miti. Ilaali. Amma nuti waan dhageenyeef namni asirra jiru kun hundumtuu isin bira hin turre. Atis waan keessa dhoositee deemtu ni qabda waan Waaqayyo si argu. Isheenis waan dhostee deemu qabaachuu dandeessi waan Waaqayyo ishee argu. Nuti jaamaadha. Waan isinirra agarreef dhugaa nutti himtu obboleeyyan keenya inni si gaafataa jirra malee ani yookaan gara ishee godhee ishee hin beeku an fooloorraan qabu sirriilee irraan argan hin beeku waa takka. Garuu akka mucayyoon dubbattetti atis maqaan kee badaa jira. Nama 20 taa'ee ilaalaa ture. Maal taate obboleessoo? Suuraan kan saati jedhanii hidhanii barbaree waan baay'eetu jira. Nuti waan agarre irraa dubbataa jirra. Dubbiin kun garam? Ka jedhu irraa dubbataa jirra malee si miidhuufis yookaan ishee miidhuufis waa takka dubbataa hin jiru. Garuu dubbii atis amanamummaadhaan waan ta'e hundumaa nutti himtee waa'ee jireenya keetii akkamitti akka biyyatti hojjetataa turte hundumaa nutti himtee nu amantee nutti himte obboleeyyan kooti jettee. Amma as geenye nuti wanti nu dhibde immoo wanni ati qulqullummaadhaan akka Waaqayyo si argatu nu ibsuu dandeessu. Ani gaaffii si gaafachuullee bakka itti dadhabe bakka itti mana jaazaa sanatti. Achitti maaltu ta'e san booddee meeqaaf turte? Achi booddee maalirratti wal dhabdan? Qoyka maalirratti akkamitti deemte ka jedhu osoo nu ibsite bareeda ture. Sii galee nuti amma atamma akkamitti fakkeenyaaf mana jaazaa yeroo turte sana isin goddonyaadhaa wal beektuu silkii walitti taasoftuu ani hin beeku ani hin turre. Atamma silaa kan garaa qulqullummaan nu ibsuu qabdu mana jaazaa agana tureetan ergasii booddee kanatti amanamummaadhaan yoo si himte namni harkaan gaaffii sin gaafatu ture. Amma isheen sila mana tokkummaatti dhagaa turre. Toora galchite waan ta'e hundumaa toora galchite dubbatte. Namni 20 jedhaa hundumtu dhugaa keetichaa ture. Maaliif beektaa? Dubbiin kan namaa galtu namni si gaafachaa osoo hin taane histirii kee waan keessa dabarte erga Itoophiyaatti mana jaazaa dhatte mana jaazaatti maaltu ta'e hojiin akkas ta'e ergasii booddee kanan ta'e ergasii booddee ishee bira naqe wal agarre kana ta'e dubbii haga dhumaatti osoo nuu xumurte istoorii sana nutti himte nu rakkisu ture. Namnis kunis gaaffii sin gaafatu ture. Ati amma tokko bira dubbatteetu ani akkasitti waan biraatti dabalta. Sii galee kanaafiti nuu galuu didee si gaafadhan. Mana jaazaa sana booddee maaltu ta'e? Ergasii ati agamiif turte akkamitti ishee bira deemuu dandeesse akkamitti wal loltanii maaliif wal loltan? Kana utuu gabaabsitee jiru na dhaggeeffadhu siifan ibsa akkaataa mana jaazatis. Eeyyeen ji'a tokkicha taa'uun kooyi dallala kiyyaan adda baheen ture beektaa. Dallala kootiin adda baheen ture eenyummoo akka nama hojii na barbaadee na galchu tokkoyyuu dhabeen ture beektaa. Isa gidduutti namichumti na bira taa'u nama beeku wayiitirraan barbaadee mucaa daamaa tokko na wal quunnamsiisee gurbaan sun hojii na galche. Isa kana gidduutti beektaa? Isa kana gidduutti hojii na galche. Sababni jechuudha. Kanaan ammas ta'aa tureef maaliif sababa jalqaba olloleen jira dallala kootiin akka fideen nagate malee uumaa waa tokko naa godhuu dide nagate jechuudha. Gidduu sanitti sababa sanii mana jaazaa seena. Mana jaazaa ji'a tokko taa'een booddee namichi mana jaazaa nu qabe nutti nagashe suni na fudhate suni namichi hojiitti wal quunnamsiise namichi sun immoo hojii nu argee nama lama moo nuyi hojii san galle nama lamaan jirra. Gallee hojicha sanii gara nageenya kootiin hojuma sanitti fufee isaan kana irratti keessiin biraa wanti biraa anaaf ishii gidduutti kan jiru wanti sun jiru gidduu sanittis yeroo tokkicha qofa wal agarre deeme mana dhaqeera. Ishuma bukkee mucuma wajjin nama mucaa suuraa amma Laggasaan nutti agarsiise kana gaafa sanii jechuudha bakka isaan alatti isheedha waliin agarre. Waliin agarree teenyee hojii koo hojjetachaa
bilbilaan yeroo qabnu waliin haasa'a. An kanarraa nafe ani bishiin wanti biraa achi galchitee as galchaa jirtan oomtu na bukkeen jiru. Okay. Ayyee David osoo dubbatan jira. Warra as gubbaa jiran gastiirra jiran hunda isaanii foloo godhaa. Hunda isaanii abbaa barbaadan kokkee qabee ji'a tokko Komachaa turte kennaan sin gidduu jirti. Olga shimee kennaa kanas. Ishee faana haasa'uu hin fedhu ishee faana hangalchiin hin galchiin hojii haasa'uu hin fedhu. Hundi haasa'uu hin fedhu osoo hin taane akka jirtu barbaanna waan ta'eef. Okay. Teessuma isin dubbachaa turame. Aggasaan jedhee Waa'ee lakkoofsa dubartiin barreeffatu dubbattu fudhachinaa. jedheera. Waan dubartiin dubbattu hin fudhadhu jedheera. Hundi ati nama hin filatu. Anaaf ishii jibbisuu kan jiru hin beeku isheen. Al tokko ragaa qulqulleeffachuufis nama galchuu dandeenya. Maalidha beektaa gaaffii Natu barsiisani. manni Nanu hubachiisanii qoy. Qoy David Afitatu nu hubachiista. maal hubachiis ishee. Ishi hubachiisu. David muuti qabadhu qallaa. Namni Akkatti lamni. dhufni jira miti hundi laana dhaggeeffatu. Tokkoffaa waan ati diddeefis sirriittan beeka. Siigalee. Anis immoo sababa isaatiif nammoo naatti gashuu dide. Garuu immoo wanti isheen dubbattu jiraatte nutti dubbattu yoo ati ishee wajjin daayirektii haasa'uun barbaaddu siin jette Deevidiin haa gaafattu. Deevid immoo si gaafachuu danda'a. Akkanatti waliin galloonde. Maaliif asii waan ta'e waan kiliir goonu wayii jira waan ta'eef. Kennaanis immoo wanta ati haasa'uu qabdu rispeektiidhaan ala na dhaggeeffadhu. Inni dubbataa yeroo. Rispeektiidhaan ala. Dubbataa yeroo. Inni dubbataa namni biraa. Namni Rispeektiitiin ala baatee yaa rispeektiitiin ala gonkumaa sagalee ol kaasanii maal jedhanii dhiyoota haasaaraan jira. Eenyutu haasaara hundinuu muutii irra jira. Neetworkii. Kan immoo rispeektiitiin alatti naaseenaa shi gaas. Maaliif gurbaan kuni haqan qabaa waan jedhu tokko qabaafiyyuu as dhufe. Deebisee immoo Deevid waan gaafattan gaafadhaatii gaaffiiwwan Kana sanaatti gaanitti deebinaa ishee Maariqoos amma danda'u deemeera gaaffiidhaa fi gaaffiin Maariqoos homaayyuu hin deebineef iddoo sanatti gaaffiin deddeebi'ee si gaaffii wal'aa wayiin arge achi keessatti waa'ee dhimma poolisii shakkiitu naannoo sana jiraa sana an keessi koon fudhannee hundeen okay wanta irra ga'eedha natti fakkaata kan inni fagodhe hundee wanti hin gaafadhu manni Otoon gurbaa kanaa itti hidhamee miidiyaarra zooraa jiru kun manichuma ati dhadheedha moo mana sobaan jettee yaadda. Kanarratti gaaffii afaaniin haa deebistaa gaaffii itti aanuttan fufaa. Hundee. Manichuma nan dhaqeedha. Manichuma nan dhaqeedha. Baay'ee gaarii. Manichi manuma ati dhadheedha. Eeyyee. Hayyee. Gurbaan hidhamee jiru sunoo eenyudha? Anummoo isa adda baasee hin beeku. Rabbiin haa beeku malee anooyyuu waan hin beeku hin qabus. Manichi garuu manuma ati dhadheedha. Teessoon sun illee achitti argiteetta. Wanta lafa afamee jiru wanti hundi waamata achitti argiteedha malee wanta haaraa miti. Siif haaraa hin taane. Wanta haaraa miti. Argee jira. Siif haaraa miti. Manichi naaf haaraa miti. Hiriyoonni koo kan beekanidha. Okay, yeroo itti dhaqxee obboleessa isheetu mana sanaa hojjetaa jette miti? Eeyyee. Obboleessi ishee uffata sana uffatee jira? Uffata ati miidiyaa irratti argaa jirtu sana? Gaafasiif garuu shurraabicha kana uffatee jira. Surricha garuu ofirraa hin qabu ture. Surree tuuttaa wayii ofirraa qaba ture. Atamma akkatti jettutti kan isheen hiite obboleessa isheetii jechaa jirta natti fakkaata. Erga tiishartii sana uffate. Ayyee asirratti ragaa waliin isatti agarsiisaa muutii qabadha. Hundee muutii godhatis. Maaliif jennaan bakka kana bakka haqi jirtu barbaadaa irra waan ta'eef isinitti agarsiisaa. Suuraa kana nan kaasaa. Oromiyaa fi Deevid Faanii galaana barbaadaati harkisaa jala kana jira eega jedhamee. Wanni kun waan sobaati miti. Hundee bakka haqi jirtu illee osoo himtee nuti tola. Maaliifuu suuraan kun kiyyaa miti maali mucayyoon viidiyoo ofirkaa waraabbattee qabdi. Haga viidiyoon sun ba'u eeddamoo maaliifidha wanni kun anaaf hin galle. Garuu immoo atis waan dhiistee fi situ beeka. Ilaali. Eenyu. No. Qoy muutii qabadhu waan sitti agarsiisa muutii godhi.
Video yaabau ana ta'uu fi Muuti godhe waan sitti agarsiisa. No viidiyoo isa sanaa miti. Viidiyoon hin ba'a barbareen dhufti hin ba'a. Okay waan sitti agarsiisa. Barcuma ati irra taa'aa turtee baasnee jirra. Barcumillee waluma bira jira. Barbareen amma barcuma sana. Mama qodaa biddaattis barbaadee fidee dhufame dhaqee qadaada baraddisti barbaadee fidee dhufu. Bakka hanga. Video itti dhaqeen barbaadee si fidee dhufa. Okay? Kan akka keessa sobaanii miti kan. Ilaali barbareeni barcuma ati irratti hidhamte sana kunoo gadi baastee jirti. Kanatti nu badhu. Ilaali barcumichumadha. Mama qodaa biddaattis barbaadee fidee dhufame dhaqee qadaada Argite barcumichi laa isumadha. Isuma seen irratti siiteedha. Bakka kanatti rakkootu jira. Sii galee? Barbareen uummata baasaa jira amma waan kana. Barcumichi barcuma irratti siiteedha. Lafichis illee lafichuma sanadha. Nutti agarsiistu malee Mama inaman. qodaa biddaattis barbaadee fidee dhufame Macaan dhaqee Machaanii viidiyootti baastee isheen illee silaa mana tokkummaatti footoo isaa wajjin wal bukkee qabameeti kan inni agarsiifamaa ture. Baay'ee gaarii innillee nu amaneera. Taata wanta gurbaanis hin kaanne mi'i achi jiru. walitti nan beekaa de. Ooyika mi'i achi jiru. Teessoon suni wanti hundi Qoy David kokaaf qoya eenyu sin gaafate. Ila mucayyoon asitti nade in kaanne maa jetta maaliif in kaanne maa wanni kun irratti raawwanne ani tiishartii makiyyuu nan tuqne jedhaa jira bar. Sii galee. innaa soba ta'uuf dhugaa ta'uu baafanne kaa. Eessatti baafatte dhugaa ta'uuf soba ta'u? Maaliin argaaggattani meestii mucaan kunii mana sana keessatti hidhamuudhaa fi dhiisuu fuula argitaniittu namni argitanii lakkoofsa tokko naa barreessaa. Ila waan tokko sirriitti mana kanaa nan beeka ana miti hiriyoonni koyyuu hin beeku kutaa kana sirriidhaa manuma sana keessa jira miti gurba akkasii moo akkas miti hunde. akkasuma garuu aanan irra taa'e wambarii sana dandeenye immoo kanan taa'ee jira wambarichi Muuti qabadhu gaafatteemi callis. Macha qoy waatu dhufe dhaggeeffadhu. Mee gaaffii tokko deebisne waatu gaaffii sammuu keessa nagale. Mee obboleessoo amanamummaadhaan erga biyya sanatti mucayyoo bira guyyaa meeqa deemte? manicha sammoo manicha sanii yoo xiqqaate naannoo guyyaa 5 guyyaa 4 dhaqee. Thank you. Inni amma inni stooriin inni tumaa jiru inni fakkeenyaaf mucaan miicaa jira anis gurbaa bira taa'ee jedhee silkii sanatti dabale malee taatee inni haasa'u isa guyyaa biraati. Isa gaafa sanaa tokko irraa kaasee dubbachaa hin jiru hundeen. Hundeen kan dubbataa jiru isa guyyaa biraa isheedhaa waliin yeroo 2-3 deddeebi'eera waan ta'eef isa guyyaa biraa nutti himaa jira. Nuti kan si gaafadhaa jirru isa guyyaa biraa miti. Guyyaa gaafa isin wal loltanii wal qabdan sanas si gaafataa jira nuni. Sinii galee amma dubbiin Isumayyuu jedha. Lakki heenyu marka bal'aan isuman sitti haasa'aa jira. Isuma gaafa guyyaa sanaa jechuudha. Namni carqii bututtuu narra jirtu natti jedhee qeessan na tuqe hin jiru. Yaa badanii biyya kanaan nagaan biyya kootti nan galchilla. Biyya kanaa jechuudha. Hamaa natti afaradu. Yoo ishiin dhuguma na tuqxee jiraatte jechuudha laata. Dhugaa koo ani waan ani ofitti amanee jiruuf dhugaa koon dubbadha ishee. Biyya kanaa rabbi biyya kootti maatii kootti nagaan nan galchin. Dhugaa dubbachuuf oote. Dhuguma isheen na tuqxe taanan jechuudha laata. Dhuguma isheen na tuqxe taanan. Okay. Gaaffii tokko Marcos ila barcuma sanarraa taayitiin jira jette ishi barcuma sanarraa eegateessa jiraatte ishi maaltu uumamechi booda barcuma sitti mu morcumicharra isarra hin teenye siin jechaan ture malee taa'e hin jenne irra hin teenye morcuma sana garuu jira mana keessa obboleessatti irra taa'ee jira yeroo sanitti achiitu wayii nurraa fagaateeti taa'ee jira ishee animmoo barri jala soofaa wayii fakkaatee hin jira soofarran taa'ee ishiin afaan barrii ta'e jala taasufti beektaa daqiiqaa kurnan na bira turte sanii kanaan alatti barricha osoo amma saayitii kanatti osoo barbareen mucayyoon barbaree jettu sunni osoo dhuftee viidiyoo sana gadi baastee hoo hagam tokkotti dhaga'ama akka amma dubbataa jirtu kanatti viidiyoon sun hin jira gadi ba'uu hin barbaachisu jedhamee hodhamee jira. Qoyi na dhaggeeffadhu. Okay na dhaggeeffadhu. Bakka haqi jirtu sana achitti rakkoon jirti. Maarqoos illee sana barbaadaraan sirriitti hin beeka. Mucayyoon viidiyoo by the way suuraan amma asii gadi babaa jiru kuni
Viidiyoo sanarraatu ciccirame. Namni suuraas kaasan jiru. Viidiyoo sanarraa ciccirame eegatee bakkattii sanatti yaa beekaadhuma ana mitetteerlee darbuu dandeessa waan ta'eef namni kamiyyuu bakkattii sana barbaadaa jira. Itti fufi Maarkos. Galatoom. Atamma sila yeroo naqee sana obboleessuma ajii wal agarree maal jettee silkii koo sanarkaa fuudhanii jette. Silkii koo sanarkaa fuudhanii isheen silkii qabattee jette. Achi booddee gurbaa wajjin wal biratti hafnee jette. Amma achitti deebinaa dubbii poointii jalqabaatti. Okay. Yeroo poolisiin sun silkii sirkaa fuudhee deeme. Okay. Amma gaa'ela isuma dhageenya dubbanna. Yeroo gurbaan poolisiin silkii sirkaa fuudhee sakatta'uuf deeme san silkii kee sirkaa fuudhee deeme. Ergasii booddee achuma bulte moo in deemteeti? Ergasii booddee laalla. Dhugaa jirtu ammas dhuguman haasaa jira malee haqa soba tokko dabalee haasaan jiru beeku. Isa kan beeku jechuudha. Isa uumatu beekaa isa dachee fi samii kan abbaatu beeka malee soba tokko dubbadheetis nan bareechus nan jiraachisus namni sumsus sana laala. Kanaaf inni erga ta'ee isheenis na bukkee isheenis nutti hin deebinee macheem anaa fi mucicha bichaatu maal godhee deebi'ee dhufee jechuudha. Poolisichi kuni odoo nu hin beekin gara halaatiin barri nutti dhe barri ganama gaafa kaanee barri banannu nutti dhe bakka muka gara duwwaatiin gara halaatiin nutti dhe beektaa barri gara keessatiin gaafa mucichi barri ka'ee banu barri maal akka irraa girrise hin beeknu mukti kun gargar bakka nutti ol guuraa jiranii ennee rifanne isuma wajjin obboleecha wajjin gaafa laallu mukti kun irraa dhangala'e barri irraa. Hageenyatti. Amma as deebi'eeti ishuma yaamee barri nutti hiitanii bultanii jedhee amma as deebi'eetuma gurbicha jechuudha. Isatu akkas godhe mucichatu dhufee akkas godhe isatu isinitti dheette amma ishentiyyuu. Mucaadhan jechuudha. Maal balleessinee nutti daree barri jedhe. Nuti waan nu galuu didee hin beeknu isumayyuu. Kanaaf isheenis lafa nu jirru eega suni ta'ee eega bilbilli koo gara gurbaa saniitti itti deemee isheenis nu bukkee hin geenye amma bariitti illee nu bukkee hin geenye anumaaf isa tajitaa ture. Ankanarraa nafi. Maarkos ilaali maal jedhaa ture beektaa silaa obboleessi ishee suni poolisoota jedhe obboleessa mucayyootu poolisoota. Ishi erga obboleessi mucayyoo poolisoota ta'e Itoophiyaatti moo Dubaayitti obboleessi kan poolisoota ta'e asirratti ifa nu godhe. Kan madaamiidha rabanii poolisii biyyaa miti madaamiidha kan madaamii. Obboleechatu poolisiidha siin jechaan jiru. Ijoollee madaamiiti bar ijoollee madaamiiti machaa siin galleeti kan inni jechaan. Ani obboleessa mucayyootu poolisiidha sana jedhee irratti abboo qoy dhaggeeffadhu gaa amma dhaggeeffadhu amma nu deebis atamma mucaa wajjin taa'aa jirtaa silkii kee sirkaa fuudhee deemeera ergasii booddee deebi'ee dhufee baarrii karaa alaatiin hidhee jechuudha sirratti qollofee jechuudha indirectly isin lamaan keessa irratti obboleessi kan ishee illee ni jira qollofee jechuudha. Osoo nu hin beekini erga nu rabne gara duwwaatiin dhufee barri nutti dhe. Itti dhiin qollof. Inni dhe muka kanatti daraddaree. Isuma akkasin hin baane jechuudha. Akkasin hin baane. Gamarratti maasaraatti godhateetuma hidhee ganama gaafa kaanuu barri akkuma ta'etti mucaan bubbutee bane beektaa banamuudhayyuu dide. Malee macheen isheenis na bukkee hin jirne na bukkee hin geenye anis ishii bukkee hin geenye. Okay. Atamma dhufte egaa qoy egaa asitti waan akkasii ibsa. Amma kale dhufte achi bulte miti isuma bira bulte mucaa bira obboleessaa bira bulte jechuudhaati. Akka dubbachaa jirtutti. Eeyyee obboleessa wajjin bulleen. Obboleessa wajjin bultan. Nyaata isinii kenneeru nyaata wayii fa'aa isiniin finne achuma akkuma dhufteen bulte moo nyaata dhammi dhufee fi ginaasee nyaata fa'aa isinii laatanii maal buna fa'aa hin danfifne? Nyaata wanti nuuf fiddee turte jidduutti. Akkan saanduushii hojjettee nuuf fiddee. Saanduushii nuuf fiddeerti. Saanduushii hojjettee fiddee. Inde ani kan na ajaa'ibetu ammas tigaa nyaata isinii fiddii kunoo isin dhuftii si'a tokko baarri irra taa'aa turte jettaa. So namichi wanni inni baarri isinitti qollofuuf sun maalidha inni achitti? Eessattuu naa galuu dide maaliif akka inni akkas godhe ta'ee tarii bahee deemaa laata jedhee na shakke ta'ee waan isaan wallaalee jechuudha. Bakka ganama halkan hin bahee badina fa'aa jedhee shakkee. Aga kan hamma bulte kan halkan guutuu silkiin keessa sirkaa fuudhamee ma jira. Silkiin kun harkaan jiru immoo silkii goggatee deemudha yaadni koo.
Atamma akkamitti silkii koo naa fidattee yeroo isheen saanduchii hoomama siif iddu silkiin koo meerratti akkamitti hin gaafanne? Eenyu isa moo ishii gaafataan jira kaa? Ishii gaafataan jira kaa? Ishii gaafachuunis nema. Obboleessa ni erga kaa natti dhiyaachuu diddee. Natti dhiyaachuu diddee jirti obboleessatu dhaqee naa gaafata bara. Obboleessitum ishii kun. Okay. Amma gaa bultii ajennu ish. Dhaggeeffadha. Anamma gaafii akkas hin barbaadetin gaafatu warra jiratan uummata nama 800 jira waan gaafannu kana gama isin of keessatti faradaaf qofa nuni firdii isin kenninu waan akka illee kenninu. Okay. Hin bulte. Ganama kaatee ma deemte? Erga bulteeti. Ganama bulee kursii wayii aannan kanan fiddee dhuftee isallee xinnoo qammaseen nan dhaabee nan dhiise nyaanne. Mucichi nyaate. Mucichi nyaate isa booddee nutti deebuu diddee achumaan inni gidduudhaan dhaqee burtukaana tokko fidee dhufe. Mucumti deemee. Sheree burtukaana sanirraa fuudhee nyaadde. Kazaan kanarraan kan hafe sa'aatiinis deemaa jira. Itti deddeebiseen bilbila koo gaafachiisa isa. Itti deddeebi'een bilbila koo gaafachiisa. Bilbila naa gaafadhuun jedhaan. Hin dhaqa mooyyuu garaa fayyummaa inuma dhaqa yeroo saniif. Inuma dhaqee naa gaafata beektaa. Maal jedhe yeroo gaafatu hin kennu jedhee? Fideen dhufa jetteedha laaliin. Achi as deebi'ee fideen dhufa jetteedha. Aariidhaan gaafa achi faayi inni ifatti gaafa ishiin arrabsitu aaree faanatti as deebi'a beektaa. Kabaja yuun qabduuf isaafiyyuu waan inni amma akkatti hin jedhu kuni nama isa kabajuu miti hangafa ishiiti garuu hin kabajuu isa kabaja qabdu. Lakkina qabsa isa dhimma isheeti. Waan nuti gaafachaa jiru qofa deebisi. So atamma bakka asiin keessa qabamee ganama kaatee maal gooteeti? Irra deddeebi'ee gaafadhee bilbila argachuu dinnaan bilbila birrii 5,400 jedheetinanii bakka yeroo kiyya sofitti hin gubuu hojii kiyya qabadha jedheen bahee deeme. Baatii ma deemte namni si gaafate hin jiru. Taaksii qabattee moo maal qabattee deemte? Achi gadi bahee taaskiin hin dhufa jetteeti. Taaskiin hin dhufa taaskii eeggadhu naan jette yeroo saniif. Taaskiin hin dhufa jetteerti. Taaskii eeggadhu taaskii yaameera naan jette. Taaskii yaamee jira taaskii eeggadhu jette. Silkii keessatti fuutee sitti naasoftu. Qoy silkii keessatti fuutee inni badii maal jetti? Akkuma silkii keessi hin barbaaddi dhiisii deemisi hin jette? Easy deem hin jenne ishiin taaskiin hin dhufa taaskii eeggadhu jette. Ani bilbilan gaafadhaa jira ishiin immoo as garagaltee ganaa waa'ee taaskii natti haasofti beektaa? Okay. Waa'ee taaskii nan gashuu bilbila koo naa kenniif hin jedhe malee taaskii miti hin jedheen. Amma natti mul'attee raawwattee deebitee na dhokatte. Ol deebitee gara mana. Okay. Ani si faana asitti yeroon gubu sin qabu haadhoo koo jennaan nan bayee deeme achi bayee ani lafa taaskiin jiru taaskii qabadhee deebi'ee lafa hojii koo itti deebi'eera. Bakka taaksii kee waammattee ma deemteeti? Bakka amma taaksii waammattee deemte. Taaskii koo yaammaddee taaskii koo qabadhee hin deemte. Iddoo akoomodishinii kootitti an deebi'e. Thank you so much. Iddoo lafa hojii. Asitti gaa dhaggeeffadhaa. Uummata Oromoo dhaggeeffadhaa hundi keessan. Waan inni jedhe ammaatii waan obboleessi keenya hundeen dubbate dhagaa turtan. Isheen immoo akka jette hundee ol bira qabiilaati. Eeshi. Na dhaggeeffadhu gaa. Achii hin dhufee gaafa inni dhufu kaameraatu jira. Kaameraa sana karaa duubaatiin intinaa jedhee waan amma agarsiifte kana laa. Waan amma macaan agarsiisu kana waan kana hundumaa agarsiifte. Asitti kana booddee hin dhufeette. Madaamii kootti immoo already himeeraatti. Madaamiitti himeeraa kana booddee hin dhufee mucaama tokkollee walirraa godhannaa maal abbaasaa jedhee nan waamee jette. Gaafa waamu hin dhufee karaa dudduubaa ol seenna jette. Gaafa ol seennu bakka xaxabiisee maasofsiifnee madaamiin dullaa isaachi qabu qabattee dhufteetti. Dullaa qabattee dhuftee isheen itti hoocitee jennaan maaltu deemaa jiraate madaamiin hin jirtu naan hin jenne yeroo jalqaba dhufu madaamiin hin jirtu naan hin jenne jennaan ani waan isheen dhufteef iyyuu hin beeku jedhee man sobee intinaa jedhee madaamiinis dullaa qabattee dhaabattee ani balbaluma irra taa'e takka hin baanetti balbalra taa'e nan eege jette. Nan eege achi gaafa intinaa ta'u isheenis madaamiin sin sodaachistee anis na sodaachisee qabnee neetti. Akkamitti qabdee itennoo ilma dhiiraati jenneellee gaafanne nuti obboleessoo. Akkamitti qabdee itennaan sodaachisa guddaatu jira kaate dullaan jira waan baay'eetu jira. Akkanatti hin qabeetan san booddee maalan godhee achuma irratti hidheetan madaamis na bijartiin hin sodaanne qabee hidheette. Qabee hinaan gaafa nasi barbaree ijatti naqu barbaree ijatti naqeetan bakka anis hin taa'ee ofirratti fincaa'ee maal ta'ee
Samboda madamini ani ndau albee qopheeffadhe sirraa kutuudhaaf isheen dhaggeeffadhu. Sirraa kutuudhaaf albee hunda qopheeffadheen jiraatu. Jennaan madamiin lakkii dhiisinaan jettee achumatti hidhee nan bulchee dhaqeen barbaree itti ulee jette barbaree qabsiisee itti ulee. Sana booddee ganama akka kanatti sa'aatii 9 irratti bulee silkii isaa harkaa fuudhee silkii isaa achumatti yeroo hidhee sana harkaa fuudhee tan paaspoortii isaa harkaa fuudhee itti galchee waan hin dhalaajin godhaa ture. Isani nama janaa ture. Waan inni nama ajinaa isaa ture duuba deebi'ee hunda qoradhe jetteen. Kana hunda erga ta'e booddee hidhee akkanatti irraa garafee silaa qarshii qodeeffachuu hin danda'u dhukkee irraa kaasee geggeessee jette. Kana nama 20 dubbatti tartiibaan viidiyoo wajjin agarsiisa. Ati kun hundi soba yoo jette dhaggeeffadhu ka. Kun hundi soba yoo jette yoo ragaan kun ajandaa guddaa ta'ee wal biratti sin fedhin ragaawwan sana hunda fidanii madaamiin sun illee dhuftee dubbattee itti baay'ee way. Kana quba qabaadhu. Atama kana quba qabu. Dhuftee afaan ishee teessa dubbattee nutti dubbatteetti. Kun hundi soba yoo jette Oromoon akkamitti si fudhata obboleesso? Ati namaniin amanuu dhiisee isheeti. Ati namaniin ani mulaaliin keessa koo sirriitti beeka keessa koo bareecheen beeka waa'ee koo keessa laphee koo natu beeka malee atis nan beektu eenyumtuu namni miidiyaa kanarra jiru eenyumtuu nan beeku natu beeka laphee koo jechuudha. Seekta kanaafuu bakka nagayeera ati amma fakkeenya dubbiin keessan kun nagaata fayyaataadha. Marcos galatoomadha fayyaa naaf jiraadhadha. Deebiidha dubbatu qoyen deemin hunde. Like bakka Utuutiin bu'in no. Eessayyuu hin deemtu qoye obboleessa nama ergamee dhufe nama bitamee dhufe qaata qabxiin qabaa deemaa jira. Qabxiin qabaa deemaa jira. Nama bitamee dhaggeeffadhu al tokko. Miidiyaa kanarraa eenyu fakka haasa'amaa jiru inni irra deddeebi'ee mana kana keessaa irra deddeebi'ee eenyu fakka haasa'aa jiru wallaalaa miti ani wallaalaa miti nama wallaalaan fakkaadhu wallaala si miti. Anamma koofee ani bari waan kana sitti dubbadheemi gaakee barbaacha malee sirraa'es micayyoo irratti dhimma qabu dhaggeeffadhu sila keessani kan iyyaa jiru uummanni tasgabbaa'eetoo taa'ee dhaggeeffadhu warri asirraa dubbachaa jiru kuni micayyoodhaa fi siif dhugaa baasuudhaaf malee dhimma sirraa qabatanii miti diinummaa sirraa hin qabanii dhugaa hin qallatti malee hin cittu tasgabbaa'ee dhaggeeffadhu. Ilaali see anamma fakkeenyaaf dhaggeeffadhu. Iddoon itti sirreeffachuu qabu maal kituutti hin dubbatin. Nan sirreeffadha waan sirreeffadhuun qaba please akka inni dogoggora hin hubanne. Oromiyaa hin buusin. Macha maali? No, Oromiyaa hin buusin. Habibti hin buusin nama maali? Okay, obboleesso. Agartee waan nan obsinee gaafii hunda si gaafannee erga ati dhiyeessitee gaafii kee hunda sirraa qoranneeti finnee wal bira qabne. Amma informationii kan akka quba qabnu hin beektu. Kan sirraa dhageenyes kan isheerraa dhageenyes finnee wal bira qabne gixximsitti goona. Isa kana immoo dhugaa baasuuf maal goona? Amma kana deemne miti. Yoo barbaree mucayyoo sana finnee madaamis finnee viidiyoos finnee dubbiin kun booddee sitti hin deemu ka jedhu dubbanne amma dubbiin dhima ijoo si dhoofnaan nan ba'a wanni jettus siin hojjetu jechuu barbaade. Kanuma. Nadagay waan tokko barbaree nama gubaa hundee barbaree nama gubaa akkasitti argiti nama gubaa Hidhaaf ciikii turree jette poolisoonni yeroo sana achi turan maaliif akka itti dhufte mana shariyaa tokko keessatti dhiirri ol hin galu kun waan beekamaadha utuu abbaa manaa taateeyyuu sii galee yeroo ol galte sana waraqaa ragaa waan si gaafatan hin qabanii poolisootochi jiru jette moo zim jedhanii akkuma waan keessummaa biyya sanaatti ol galanii si keessummeessan kana irratti fanaa godhii dubbiin si gaafadhu qaba gaaffii afaan inaa deebista waan si gaafatan qabu wal biran barru dhagay siifin deebisa kanarratti maalidha seete na beeku hundi isaanii maatiin hunduu na beeku akkamitti si beekanii naan jedhe ani torban tokkoo fi obboleecha haadha madaamii ishee bira ilma ishee bira torbee tokko hojjedheen ture. Torbee tokkoof hojjedheen ture. Akkamitti si beekuu naan jedhi. Torbee tokkoof hojjedheen ture. Eeyyeen maaliif namni nama hin shakka shakkiitu jira siin jedhe naannoo san
shakkiitu jira jedhanii natti himanii jiru. Sababni isaa jarri poolisii akka ta'e muluun isaanii sitti meera dursicha. Miseensi hundi isaanii poolisii akka ta'an. Namichi nani bira ture siin guyyaa torban tokko Certificateii fuudhaaf heerumaa si gaafatammoo akka obboleessa ishee taatetti si beekumoo akka abbaa manaa ishee taatetti si beekuun jedhe bar. akkamitti akka na beekan siifan ibsa. Eessuma kooti jetteeti itti na himteetoo na beekan isaan eessuma isheetiin na beeku. Dhaga'i eessuma isheetiin na beeku malee abbaa warraa ishee hiriyaa ishee maali kan jedhu kun hin jiru. Amma hunde rabbiif jedhii dhugumatu arabni mana isaatti ol si galchee isayyuu poolisii ta'ee mana isaatti ol si galchee si teessisaa maali rabbiin sodaadhuuti. Akkamitti fudhanna nuti waan kana. Eeshi bakka dhiizi hin fudhatin fudhadhu siin hin jedhani dirqamaan fudhu jedhee yookiin bulbulee yookiin baxabbatee eenyumatti iyyuu naquun barbaadu. Maaliif nan callisee ta'a barbaadanii taasirban. Okay, amma akkas goona gaa murtee dhumaarra geenya. Na barbaadee dhumnaan dhufe malee. Abshir ala hundee waa tokko si jedhee tan xumuraan karaa koos lammatti ittiin dubbadhu. Okay, waan an dubbachuu barbaade uummata kana fuulduratti. Amma dubbiin keessan kuni dubbii kan keef kan ishee duwwaa irratti waan humite. Dhaggeeffadhu atillee maatii biyyaa qabda, isheen illee maatii biyyaa qabdi, atillee bor jireenya ijaarratta, ishee illee ijaarrachuuf deemti. Ilaa dhaggeeffadhu waan akkasitti hima. Akka naafata sirraa fakkaatu kana miti. Oromooni waan qabdi garinniistu. Dhaggeeffatta. Inni kan biraantiin jechuu barbaadu fakkeenyaaf atamma dhugaa kee dubbattee ishee illee dubbatte. Ajandaan kee kun immoo ajandaa guddaatti deema. Ishee nama 20 fuuldratti dhugaa ishee baatte. Isheef siin yoo wal bira finne madaamii illee yoo finne dubbii kana yoo qulqulleessine siif fudhataman qabaa bakka isheen jirtutti bakka madaamiin jirtutti bakka ati jirtutti akkam hin fudhatta? Nam fudhadha. Ofama namummaa waan hin beekuun nam fudhadha. Akkas goona gaa guys. Akkas goona. Amma gaaffii keessan oollu dubbii kana yoo namoota gurguddaa itti finne obboleeyyan isaallee finne namoota waan kana keessatti dhugaa ba'uu danda'an waan gaaf sana ta'e obboleessa ishee inni amma jiru kan ishee akka isheen fidduun goona. Yoo wanti kun dhugaatti masakkarame hundumtuu kakatanii inni baay'ee qabu baay'ee kakatee dubbiidhaan gargar ba'u. Yoo ajandaa kana itti deemne akkamitti akkasitti naa deeme kun horeef akka akka laphee koo nagautti dassedhee natti dhufe. Ayyee qoyyaame baaliyyoo dubbadhu. Dawalee ayyee mujattiin fidaa mujattii walii dawwala si galee mujattiin fidaa ani waan barbaade Marcos keessaa si erguun leen danda'a viidiyoo keessaa na dubbiftee waan guutuun na bira jira si erguun danda'a mujattii itti dawwalee dhufaa na eegaa rakkoo qabu fidee dhufa. Tole mujattiin illee as keessa dhuftee numa dubbatti numa dhuftee. Galatooma akkas godha baaliyyoo dhaggeeffadhaa amma ajandaa qabdanii akkas godha kan duwwaa dubbata miti. Waan kana tokkummaan faalee dubbataa turani tokkummaan dhufee dubbii kana nu haa gargaaru hin fiduun dandeessu. No, baliyyoon hin fida bareecheen fida. Dhaggeeffadhu gaaffii koo dur. Tokkummaan illee dubbii kana qabatee jira haa dhufu uummanni Oromoo guutuun achi jira haa dhufu barbareen illee haa dhuftu hundi atillee buna dhugii akka hin dadhabnetti akkami tokkummaan nu fiduu dandeessu tokkummaan dubbii kana sirriitti keessallee hubachiifamee jira waan ta'eef haa dhufu akkam jettu. Eeyyiwa tokkummaan illee dhufe natti tola. Barbareen illee kaleessas dheengaddas yeroo nuti suuraa ishee maxxansinu inuma dhufti haqa jirtu nutti himti mucaa. Dafaagaa macha haasaa miti amma utuu ta'aatiin hin dheeratin tokkummaa nuu gaafadhaati barbaree nuu gaafadhaati uummati guutuun achi jiru jigee dhufu yookaan mana tokkummaa deemna wal bira finnaa jara barbaree sin finnaa hundeenis kunoo jira. Isheen obboleessa ishee inni jedhu kanatti haa bilbiltu haa dhufu. Waan kana Oromoo irraa qulqulleessee biraa deemu irratti walii galtu. Obboleessi ishees yoo ta'e obboleessi kaleessas dheengadda asuma keessa ture suuraa isaa maxxansinaan yeroo sana dhufee iyyuu jalqabnaan asii gad darbatamee deeme. Rakkina hin qabu. No intergaaggaa rakkina hin qabu. Kana irratti walii galtu hundee sii ta'a. Itti naataa akka ammaati deemtee yoo ta'e jechuudha. Thank you so much. Akkas goona gaa. Akkas goona. Amantii qabuun akka kakatee dhugaa kana baasu. Sirriitti amana laala. Akkas goona gaa. Amma eenyu tokkummaa nuu qunnamuu danda'a. Tokkummaa dubbii kana qabatee ture waan ta'eef. Baaliyyoo lakkoofsa tokkummaan qabda. Lakkoofsa tokkummaan qabu jettiidha amma dawwalee mana tokkummaatitti tokkummaa gaafadhee dawwalee yoo tokkummaan dhaqinaan jedhee hin dhaqaa jettee mana tokkummaa asii.
Amma akkam goona macha mana tokkummaa tageessinu moo tokkummaa namni sirkiisaa naa kennetti hin bilbila. No. Yoo barbaadde isheen haa dhuftu mana tokkummaatti soba irra kaayaa turte mucaa kanarra waan ta'eef achiin guddaa qabaa namni achi dhaqu hin jiru. Okay. Haa ta'u gaariidha. Amma tokkummaa mana kana yoo nu dhufuu hin danda'ate haa dhufu. Egaa tokkummaan yeroo baay'ee ajandaa mana akka haati geggeessaa ilaa amma asirratti wal dhabuuf deemna. Amma akkam goonaree akkamitti wal bira fiduu dandeenya? Yaa. Marcos waan asitti bun qabala. Gurbaa kana keessaan kadhadhee teetinnaa guddaadhaan kanan fide. Kanaaf illee tokkummaan illee barbaadaa ture mucaa. Akkamitti akka argatte hin beeku malee. Nafichisiisi Marcos. Dubbiin kuni baay'ee mana kanatti jalqabe. Gaafa jalqabu jechaadha. Mana kanatti gaafa jalqabu waan akkas akkasii jira jedhamee dubbatamnaan namni wayii